Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Daldaltoota karaa Araaraa TV fi miidiyaalee hawaasaa keenyaan nu hordoftan maraaf. Waldaan Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa konferensii daldaltootaa eebila 24 hanga 26 bara 2017tti gaggeeffamu qopheessitee jirti. Kanaafuu daldaltoonni konferensii kanarratti hirmaachuu feetan lakkoofsa bilbilaa amma iskiriin irratti argamuun bilbiltanii galmaa'uun koodii fudhattu. Kanaan dura tajaajila karaa waldaa keenyaa ta'een milkooftanii daldaltoonni dhuga baatii qabdanis galmooftanii dhuftanii dhugaa ba'uu hin dandeessu. Warri galmooftanii koodii fudhattan immoo eebila 23 bara 2017 gaafa kamisaa Fotokooppii eeyyama daldalaa keessanii qabattanii gara waldaa keenyaa dhuftanii galmaa'uun waraqaa seensaa akka fudhattan jaalala Waaqayyootiin isin beeksifna. የጌታችን የኢየሱስ ክርስቶስ ሰላም ይብዛላችሁ። በአራራ ቲቪና በሶሻል ሚዲያዎቻችን ለምትከታተሉን ነጋዴዎች በሙሉ የአራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ከሚያዝያ 24 እስከ 26 2017 ዓመተ ምህረት የሚካሄድ የነጋዴዎች ኮንፈረንስ አዘጋጅታለች። በኮንፈረንሱ ላይ ለመሳተፍ የምትፈልጉ ነጋዴዎች አሁን በስክሪኑ ላይ ባሉት የስልክ ቁጥሮች ተመዝግባችሁ ኮድ ትወስዳላችሁ። ቀደም ባሉት ጊዜያት በቤተክርስቲያናችን በተሰጡት አገልግሎቶች በኩል ስኬታማ ሆናችሁ ምስክርነት ያላችሁም ነጋዴዎች ተመዝግባችሁ በመምጣት መመስከር ትችላላችሁ። ተመዝግባችሁ ኮድ የወሰዳችሁ ደግሞ ሚያዝያ 23 2017 ዓመተ ምህረት ሐሙስ ዕለት የንግድ ፍቃዳችሁን ፎቶኮፒ ይዛችሁ በመምጣት ተመዝግባችሁ የመግቢያ ወረቀት እንድትወስዱ በእግዚአብሔር ፍቅር ተጋብዛችኋል።